Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota amantaa Islaamaa ka Furqaan Tube jalatti nu hordofaa jirtan bakka jirtanis salaamni Rabbii qilleensarraan isin haa dhaqqabuuti. Obboleeyyan kiyya tafsiira Qur'aanaa hiikkaa Qur'aanaa afaan Oromootiin kan hiikame barnoota kanattu jalqabame insha Allah yoo Rabbiin fedhe gara barnoota kana isin dabarsa. Osoo gara barnoota isin hin dabarsin barnooti kunini karaa Qur'aanni mul'ifamuun barsiifama. Nami qara'u sun hin mul'atu. Walaakin Qur'aana qofattu mul'ata. Hordofaa tolchee tokko tokkoon addeefamee gargar namaa baafama. Hedduun namaa Qur'aanaa hin beeku duuba. Ka Qur'aana beeku ma'anaa hin beeku. Nuti taariika keessatti ummata tokkoffaadha. Ummata jajjabaadha. Walaakin amma aakhira irratti deebine duubatti deebine duubaan hiriiraa jirra. Warra jalqaba hiriiruu qabuttu duraan dhaabbachuu qabuttu duubaan hiriira. Duubaan dhaabbachuun nuuf hin ta'u. Dura yaa'uu barbaachisa. Tafsiira Qur'aanaa kalaama Rabbii caalamaa fawqa sab'a samaawaati irraa buufame afaan Arabaatiin afaan afaan mara irra jaalatamuun afaan warra jannataatiin buufame nazala bihi ruuxul amiin alaa qalbika litakuuna min almundhiriin bilisaanin arabiyyin mubiin. Jibriilitu Rabbi irraa dhufeen qalbii Nabi Muhammad irraan dhufe lugaa Arabaa ka waan mara nama addeessuudhaan dhufee ni jira. Afaan Araba afaan keennaa miti. Walaakin afaan muslimtootaati malee nuti afaan san hin beeknu afaan keennatti deebanna. Afaan keennatti deebisuudhaaf jalqabnee jirra. Darsii tokkoffaa yookaan barnoota tokkoffaa jalqabnee jirra. Gara barnoota sanii isin dabarsaa. Hordofa isiniin jedha. Fiidiyoo barnoota haalaan daawwadha. Hordofa fiidiyoo barnoota waan garagara ni laaltan. Waan haalaan babbareedaa fiidiyoo nama hammatu tokko fa lallaaltan. Walaakin waan bu'aa isinii qaba. Duniyaa irratti akhiraa irratti. Salaata salaannu. Yoo alhamduu ma'anaa hin beeyne ni tola. Yoo qul huwallahu qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin naas hin beeyne ni tola hin tolu duuba. Hin tolu. Waan diinaa teenna waan sila diinaan teenna dhufteen kulliin beekuun barbaachisaadha. Waan gurbaan tokko barate waan mucayyoon tokko baratte beekuun nus nulleen barachuu qabna. Nulleen barachuu qabna. Kanaafuu barnoota kana jalqabnee jirra gara barnoota isin dabarsaa hordofaa suuraan inni irra jalqabe suura jalaa maaf innaani suuraan hedduun namaa beeku suura jalaa irraa waan ta'eef kanaaf jalqabne suuratu naas irraa jalqabamee suura jalaa irraa ol deemuu jirra jechuudha gadi hin buunu suura gurguddoo irra jala hin qabne suuratu naas irraa jalqabne hordofa isinin jedha gara viidiyoo isin dabarsaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Obboleeyyan keenya ka Islaamaa tafsiira Qur'aanaa suuraa suuratu Naas irraa jalqabamee sagantaan kun sagantaa barumsa Qur'aanaa hiikkaa afaan Oromootti deebisuuti. Suuratu Naas, suuratu Naas. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Rabbiin Qur'aana isaa maqaa isaatiin jala qaba. Wanni maqaa Rabbiitiin jala hin qabamin barakaa hin qabdure. Bismillaah maqaa Rabbiitiin jala qabna yookaan maqaa Rabbiitiin qaraana. Arrahmaan Rabbii rahmanni isaa bal'aa. Bima'anaa dhurrahmati alwaasi'a. Rabbi rahmanni isaa bal'aa aw aziimu rahma yookaanu Rabbi rahmanni isaa guddaa. Arrahiim Rabbi guyyaa qiyaamaa qofa guyyaa qiyaamaa mu'mintoota qofaa rahmata godhu. Wakaana bilmu'miniina rahiimaa akka Allaahuun jedhu jalla wa'alaa maqaa isaa kanaan jala qabna. Wanni maqaa Rabbiitiin jala hin qabamin muramaadha jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Maqaa isaatiin jala qabna. Qul a'uudhu birabbi nnaas. Suuratu Naasiin tun suuraalee Madiinaatti buute. Suuraan itti aantu suuratul Falaq suuraa Madiinaatti buute. Suuraan tun lamaan Mucawwidhatayni jedhamti, akkana beekamti. Madiinaatti Rasuula keenya irratti buute. Akka isiin Madiinaatti buute maalirraa arganne? Sababaa isiin buuteef irraa arganne. Namicha Yahudaa Labiid ibnul A'sam al-Yahuudi al-Yamani, Yahudaa Labiid kan jedhamu, Labiid ibnul A'sam, Yahudaa Yaman jiraate, Yaman irraa dhufee Madiinaatti galee Rasuula keenna falfale, sihrii itti godhe Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Akka Rasuulli suuraa tan lamaaniin sihrii ofirraa hiikuuf Rabbiin suuraa tan lamaan buuse. Suuraan tun akkas taanaan suuraa Madiinaatti buute, madaniyya jechuudha. Qul, Rabbiin akkan jedha nabiyyi isaatiin alayhi salaatu wassalaam, qul jedhi, ashraf alkhalq, أيها النبي عليه الصلاة والسلام، يا رسول jedhi، يا أبا القاسم، قل jedhi، أعوذ in maganfadha jedhi، in maganfadha، أعتصم in tikfama jedhi، برب Rabbii، الناس namaatti maganfadha jedhi. Rabbii namaatti, الناس nama, Rabbii namaatti maganfadha jedhi. Rabbiin osoo Rabbi waa maraa tahuu, Rabbi waan hundaa osoo tahuu, برب الناس jedha Rabbiin. Rabbi namaa namattu kabajaa qaba, ilma namaattu kabajaa qaba. ولقد كرمنا بني آدم, ilmaan Nabiyyallaahi Aadam mara isaaniitu kabajaa itti goone jedha Rabbiin جل وعلا. Namattu kabajaa qaba jennaan, أعوذ in maganfadha jedhe، برب الناس Rabbii namaatti، ملك mootii، الناس namaatti maganfadha jedhe. Mootii namaa, ملك. ملك jechuun tun akkanumatti qara'amti. ملك suuratu Naasi kun ملك، ولكن ka suuratul Faatixaa مالك يوم الدين، ملك يوم الدين lamaanittuun qara'amti. Ta suuratu Naasi ammoo ملك الناس qofa. ملك الناس، ملك jechuun mootii keessa, mootii، الناس nama, mootii keessa. Ta suuratul Faatixaa مالك يوم الدين ammoo mootii gubbaa jechuu baana. والله أعلم. Akkasi gargar qaban. ملك mootii، الناس namaatti maganfadha jedhi yaa Rasuula. إله إله الناس، إله gabbaramaa، إله gabbaramaa، الناس namaatti maganfadha jedhe. إله gabbaramaa، الناس namaatti, ka namni gabbaru jechuudha, ka namni gabbaru sanitti maganfadha jedhe. Maalirraa maganfadhu jedheen Rabbiin? Waan hagana gaa dubbatee maalirra maganfata? من شر الوسواس الخناس. Wanni Rabbiin nabiyyi isaa maganfadhi jedheen, irraa maganfadhi jedheen kana, من شر hamtu، الوسواس بمعنى الشيطان، وسواس jechuun shayxaan، من شر hamtu، الوسواس shayxaanarraa, hamtuu shayxaanaa irraa sitti maganfadha jedhi yaa nabiyyi kiyyaa jedha Rabbiin nabii isaatiin عليه الصلاة والسلام. من شر hamtuu، الوسواس، الوسواس shayxaanaa, hamtuu shayxaanaa irraa si Rabbi namaatti maganfadha, Rabbi namaatti maganfadha. Waswaasa, waswaasa kan shayxaana maa jedhaan Rabbiin jennaan, waswasaa kanattu uji isaati, uji isaati, waan inni hojjetuttu san Jennaan Rabbiin lubbuma isaatu waswaas jedheen. Min sharri hamtuu alwaswaas sheyxaanaa irraa Rabbitti maganfadha. Alkhannaas alkhannaas jechuun alkhannaas ka yoo namni a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim namni jedhu yoo namni Rabbi yaadatu alkhannaas duubat deebi'u alkhannaas ka duubat deebi'u yoo namni Rabbiin yaadate yoo namni a'uudhu billaahi jedhe alkhannaas ka duubat deebi'u yata'akhkhar ka duubat deebi'u yookaan ka dhokatu yookaanu ka dhokatu ee hamtuu sheyxaana kanarraa Rabbitti maganfadha. Alladhii sheyxaanni sunu alladhii sheyxaanni sun yuwaswisu ka darbu almacaanii addaarra waan nama rakkisaa ka nama waswaasaa ka darbu yuwaswisu bimaanaa yulqii ka darbu fi suduuri nnaas qoma qoma namaa keessatti fi suduuri qoma annaas namaa keessatti ka darbu waan nama rakkisaa eewwa alladhii sheyxaanni sunu yuwaswisu ka darbu yaa yuwaswis bimacnaa yulqii ka darbu fi suduuri nnaas qoma namaa keessatti ka darbu suduur jechuun qoma hedduun jedhan tokkoon sadrii jedhan hedduudhaan suduura walaakin qoma takkaan sadrii jedhan fi suduuri nnaas qoma namaa keessatti ka darbu waswasaa sheyxaana sanirraa Rabbitti dheedhaa jedhe minal jinnati wannaas minal jinnati sheyxaanni nama waswaasu ka namni yoo Rabbiin yaadate uf duuba deebi'u sun minal jinnati jinni irraa ka tahe wannaas ilma namaallee irraa ka tahe jedha Rabbiin jalla wa'alaa minal jinnati sheyxaanni nama waswaasu sun minal jinnati jinni irraa ka tahe wannaas namarrallee ka tahe namnilleen sheyxaanatu jira شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا أكما رب سورة أنعام كيس جد شيطان نمالين هنجرا جتشو شيطان نمالين هنجرا كان ربي تليتا جدي جدي ربي النبي إساتنا عليه الصلاة والسلام إرى بنا قل جدي يا رسول يا أشرف الخلق يا أبا القاسم جد أعوذ إن تكفى مجد يكانو إما جنفد برب الناس ربي نمات ربي نمات ما جنفد جد ربي نما كبجا إلما نماتي في ربين نما قفا باسي هلن يسي دبت ملك الناس موتي الناس نما كته ربي سنتي yookaanuu maganfadha jedhe ilaahii gabbaramaa annaasi namaa ka tahe ka namni gabbaru rabbi sanitti maganfadha jedhe maalirraa min sharri hamtuu sharrii hamtuu alwaswaas sheyxaanaa irraa ee hamtuu sheyxaanaa irraa rabbi namaatti maganfadha jedhe alkhannaas ka dhokatu yookaan ka duubat deebi'u yoo namni rabbiin yaadate sheyxaana kan irraa rabbitti maganfadha jedhe alladhii sheyxaanni sunuu alladhii inni sunuu yuwaswisu yani yulqii macaaniya addaarra yuwaswisu ka darbu ka darbu yookaan ka buusu ka darbu waan nama rakkisa fi suduuri nnaas qoma ilmaan namaa keessa ka buusu ee sheyxaana san irra rabbitti dheedha jedhe min aljinnati sheyxaanni sunuu jinni irraa ka tahe wannaas namarraa ka tahe jedha rabbiin kenna tabaaraka wa ta'aalaa sheyxaana kan irraa rabbitti dheedhaa jedhi jedha rabbiin nabii isaatiin alayhi salaatu wassalaam suuraan Ma'anaan isaa gabaabbinnaan kana. Suuraan itti aantu Suuratul Falaq. Suuratul Falaq wahiya madaniyya. Suuraan Suuratul Falaqiin suuraa Madiinaatti buute irraahi. Suuraan duraan dabarsine Suuratul Naas. Suuratul Falaqiin itti aanti. Suura tan lamaan Rabbiin wali qabee buuse akka Rasuulli falfala falfalame saniin ufirraa hiikuuf. Eh, eenyu falfale jenne ya Rasuul? Labiid ibnul A'sam. Labiid ibnul A'sam. Labiidiin kun isaa jedhe Arrahmaanu ala al-arshi istawaa san istawlaan fassare. Eh, istawlaan ka tafsiira isa. Eewwa. Istawlaa. Rabbiin arshii irratti ol tahee Rabbiin jennaan istawaa miti istawlaa moohe jechuu malee irratti ol tahee mitii jedhe. Ee Yahudaan aduwwi Islaamaa Qur'aana ma'anaa Qur'aana nu wallaalchisuuf waan hin godhin hin qabdu. Walaakin Islaamni oduu ufii hin qabu ilaa har'aan tana jama'a. Ee Labiidiin Rasuula keenna falfale isa akkas jedhe. Labiidi sanirraa Abaanittu fudhate. Abaanirraa Jacd ibnu Dirhami fudhate. Jacd ibnu Dirhamirraa Jahmi ibnu Safwaan ka ammaan tan Jahmiyyaa jedhanii firqaa beekamtu sanittu irraa fudhate. Warri istawlaa jedhu moohee jedhan. Akkasitti tafsiiran. Walaakin ahlu sunna wal jamaa'aan istawaa calaa wartafa'a ol tahe irratti ol tahee jenna. Eewwa irratti ol tahe yoo jennu irra ciisa moo in taa'a moo in dhaabbata moo in ciqilfataa san keessa hin seenin akkuma Rabbiin jedhe waan Rabbiin ufiin hime qofaan himi sun hujii teennaa miti. Eewwa. Suuratul Falaq suura Madiinaatti buute suuratul Naas waliin buute. Mu'awwidhattayni jedhamti suuraan tun lamaan. Suuraa namni rakkoo irraa maganfatuun akkana jedhamti. Bismillaah maqa Allahaatiin jala qabna. Maqaa Rabbiitiin jala qabna. Ar-Rahmaan Aziimu Rahma Rabbi rahmanni isaa bal'aa Rabbi rahmata bal'aa qabu. Inna rahmatii wasi'at kulla shay akkuma Allahaan jedhe rahmanni kiyya waa maraayyuu wal geetteya Rabbiini jedhe jalla wa'alaa Rabbi rahmanni bal'aa. Ar-Rahiim Ar-Rahiim Dhurrahmatil Waasilah Rabbi rahmanni isaa guyyaa qiyaamaa mu'mintootaaf hallanyaa maqaa isaa kanaan jala qabna. Akkuma jenne wanni maqaa Rabbiitiin jala hin qabamin barakaa hin qabdu ree. Qul jedhi yaa Rasuul qul a'uudhu birabbil falaq qul jedhi yaa ashrafal khalq yaa ergamaa Rabbii jedhi a'uudhu in maganfadha in dheedha in maganfadha birabbi rabbii alfalaq addeenna subxii uumeetti maganfadha a'uudhu in maganfadha jedhi birabbi alfalaq rabbii subxii uume falaqa jechuun Diyaa'u subhi addeenna subhii wayta lafti addaachuu jirtu ka subhiin bahaa jirtu sanitti maganfadha jedhe. Warri falaqa kana falaqa kana akka biraatti tafsiirillee ni jiru. Walaakin qawla saxiix alfalaq diyaa'u subhi. Qul jedhi yaa ashraf alkhalq a'uudhu in dheedha jedhi in maganfadha jedhi in tikfama jedhi birabbi rabbii alfalaq subhii uumetti maganfadha jedhi rabbii subhii addeen yookaan barii uumetti maganfadha jedhi. Maalirraa? Min sharri hamtuu maa khalaqa waan inni uumee irraa hamtuu maa khalaqa waan Rabbiin uumee irraa Rabbitti dheedha jedhi. Wanni keessa hin seenne hin jirtu. Dhukkubni keessa seena. Hiyyummaan keessa seenti. Shayaaxiinni namaa jinnii keessa seena. Wanni keessa hin seenne hin jirtu. Maa khalaqa jedhe Rabbiin waanuma Rabbiin uume mararraa Rabbitti maganfadha jedha hamtuu. Min sharri hamtuu maa khalaqa waan Allahaan uume irraa Rabbitti dheedha jedhe. Wa min sharri akkasuma hamtuu wa min sharri hamtuu ghaasiqin ghaasiq alleylu alkan wa min sharri hamtuu ghaasiqin alkanii irraa Rabbitti dheedha hamtuu alkanii idhaa waqaba yo inni dukkanaahee jedha Rabbiin jalla wa'ala. Subhaanallah. Wa min sharri hamtuu ghaasiqin alkanii irraa hamtuu alkanii irraa Rabbitti dheedha. Idhaa waqaba idhaa adlama yo alkan dukkanaawee dukkantii isaa wal geette wayta san hamtuu alkanii irraa Rabbitti dheedha jedhi yaa Rasuula jedha Rabbiin tabaaraka wa ta'aala. Alkan Rabbii maal qaban? Alkan nagaa qabaniimi? Yoo jenne hamtuu alkanii irraa maganfatuun hamtuun marti wayta hojjatamtu alkaniin gargaarsifamti. Fakkeenyaaf hattuun wayta waa hattu guyyaa hatuu hin dandeettu namatti arga. Alkaniin gargaarsifatti. Akkasuma nami nama ajjeesuu barbaadu a'zamni garguddaan isaa alkaniin gargaarsifata. Wayta ilmi namaa shakam jedhee rafe alkaniin gargaarsifata. Kanaafuu wamin sharri hamtuu ghaasiqin alkanii irraa Rabbitti maganfadha. Idhaa waqaba yoo inni dukkanaahee. Akkana jedha Rabbiin nabii isaatiin alayhi salaatu wassalaam. Wamin sharri naffaathaati fil uqad. Ammas Rabbi keetitti maganfadh, Rabbii subhii uumetti maganfadh min sharri hamtuu annaffaathaati. Annaffaathaati. Annaffaathaat Rabbittu akkas jam'ii godhe wamin sharri hamtu annaffaathaat dubartii afuuftu dubartii afuuftu yookaanuu kan tuftu fil cuqadi hidhaa keessatti hidhaalee keessatti ka tuftu kunan falfaltuu ba'an wamin sharri hamtu annaffaathaat dubartiilee tuftu fil cuqad hidhaalee keesatti tuftu irraa sitti maganfadha jedhi jedhaan Rabbiin nabiyyi isaatiin alayhi salaatu wassalaam. Labiidi ilma Asam kanattu obboleeyyan dubraa qaba. Obboleeyyan dubraa qaba. Hidhaa 11 bakka 11tti guduunfanii liimme rifeensa Nabi Muhammad irraa rasuula falfalan. Rifeensa Rasuulli mataa isaa irraa aadate fuudhanii irraa falfalan. Rifeensa kana bakka 11tti guduunfan hidhanii liimmoo keessa kaayan. Liimmoo yookaan takkaahuu marfee keessa kaayanii itti tufan wa itti qara'an. Kanaaf Rabbiin annaffaathaati jedhu dubartii tuftu yookaan hafuuftu. Rabbiin akkas jedha. Wamin sharri hamtuu annaffaathaat dubartii hafuuftu yookaanuu tuftu fil cuqadi hidhaalee keessatti hidhaa bakka 11tti hidhanii itti qara'an waa itti tufan hamtuu san irraa Rabbitti maganfadha jedhe. Akkasuma wamin sharri hamtuu haasidin waanyichaa irraa wamin sharri hamtuu haasidin haasida waanyicha idhaa hasada yoo inni waanyoo isaa mul'ise hamtuu isaa irraa sitti maganfadha jedhi jedhaan Rabbiin nabii isaatiin alayhi salaatu wassalaam. Suuraa tanaaf suuraan dabarsine suuratu naas sababa rasuulli falfalameef buute. Rasuulli haa falfalamu malee diinaan isaa duraan tuqamne. Ibaadaan duraan tuqamne. Amrii duniyaatu walitti laaqame rasuula dura. Dubartii isaa mar marroon yeroo yeroon alkan alkaniin bira bula rasuulli. Yoo Aa'isha bira dhufu bira taa'ee ka Aa'isha taraa yeroo Aa'isha bira dhufee isii biran bulin laa si bira bule ya si bira bule ardha ta nama biraati jedhaan. Lakki yaa rasuula guyyaan kiyya halkanni kun kiyya halkan na bira buluu qabdu Yoo Aayishaan jettuun laa lakki yeroon keetii miti halkanni kun halkannan biraati kan dubartii bira bira buluu qabu rasuulli jedhaan duraa wal fakkaatti. San malee diinaan isa duraan tuqamne rasuul alayhi salaatu wassalaam. Martakka irra deebina. Qul jedhi yaa rasuula alayhi salaatu wassalaam. A'uudhu in maganfadha jedhi. Birabbi rabbii alfalaq subhii uume. Rabbii barii yookaan addeenna subhii uumetti maganfadha jedhi. Min sharri hamtuu maa khalaqa waan inni uumee irraa hamtuu waan rabbiin uume irraa rabbitti maganfadha jedhe. Wamin sharri akkasuma hamtuu gaasiqin alkanii irraa idhaa waqaba yoo inni dukkanaahee wal gahe hamtu san irraa hamtuu alkanii irraa rabbitti maganfadha. Alkan hammeennan qabanii waan keessatti hojjetamuttu halkan kanaan gargaarsifama. Eewwa hattuun halkan gargaarsifat, ka nama ajjees halkan gargaarsifat, nami rakkoo uumuu fedhu marti halkaniin gargaarsifata duuba. Guddinni jechuudha. Wamin sharri akkasuma hamtuu annaffaathaat dubartii afuuftuu takkaahuu tuftuu fil cuqadi hidhaalee keessatti waa guduunfanii wa itti qara'an dubartii san irraa sitti maganfadha jedhe. Wamin sharri hamtuu haasidin waanyichaa ka nama waanyu idhaa hasada yoo inni waanyuu isaa mul'ise irraa sitti maganfadha jedhi jedhaan rabbiin nabiyyi isaatiin alayhi salaatu wassalaam. Nabiyyiif haa buutu malee nama rakkoo qabu nama falfalame kulliifuu dawaadha qoricha eewa qorsa guddaa suuraan tun lamaan suuratu almucawwidatayn akkana jedhamti darsiin har'aa asit dhaabbata insha allah barumsa kan irraa fayyadama isiniin jedha obboleeyyan kiyya assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.